Bismillah. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa ashaabihi wa mawaalah. Ahibbati fillah. أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة في الله، يقول صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: فإن كل محدثة بدعة، وشر الأمور محدثاتها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلال. أيها الأحبة في الله، الرسول صلى الله عليه وسلم حذر من البدع والضلال، حذر من البدع والضلال، لأن البدع هي أمور محدثات في الإسلام، وأصلها ليست من الإسلام، وهي أمور تشرعها البشر بنفسه وتعبد بها الله سبحانه وتعالى، أمور تعبدية لم تكن على الشريعة الإسلامية، وهذه هي التي تسمى البدعة. البدعة لها خطرها، وخطرها عظيم، فالذي يخترع وينشر وينشأ البدعة كمن يقول أن الله سبحانه وتعالى لم يكمل الشريعة، وكمن يقول أن النبي صلى الله عليه وسلم خان الرسالة، كما يقول أحد السلف، يقول الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Akkana nuun jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Arra guyyaa arraan tanaa kana akmaltu lakum diinakum nuun jedha. Gaafa aayanni tun nabi irratti gadi buute guyyaa Arafa, guyyaa jummataa kan Arafatti aayanni tun nabii Rabbii salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi isaan irratti gadi buute. Wahuwa waaqifun bi'arafa, isaa Arafa dhaabbatu aayanni tun irratti gadi buute. Rabbiin waan je'en nabi Muhammadiin sallallahu alayhi wasallama: alyawma akmaltu lakum diinakum, guyyaa arraa kana diina keessan isinii guute, shari'aa diina keessanii isinii guute, isinii kan male wanni isinirraa hafe takkalleen hin jiru. Waradiitu lakumul islaama diinaa, islaamummaa heera jireenyaa, heera ittiin bulmaata ummata muslimootaa ta'uudhaaf isinii jaaladhe min ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala osoo amantaa islaamaa nu jaalatee nuu kan malee jiruu, maaliif bid'aa, umuuraan muhdathaat, waan islaamummaa keessa hin jirre haaraya maaliif uumte? Limaadhaa nakhtari'? Maaliif diina ibira keenya uummanne? Famin annaas, namni garii irraa ni jira, yeroo baatii amma keessa jiru tana, baatii Rajabaa kana soomanaan jalqabee, Shacbaana soomanee, Ramadaana soomanee, baatii 3 ka wal faana dhaabu jira duba. Baatii Rajabaa soomanuun nabii Rabbii biraa hadiisni tokkolleen hin dhufne. Wal ahaadiisu allatii jaa'at في صوم رجب وهي أحاديث ضعيفة، بل هي أحاديث موضوعة لم تكن صحيحة ولا معروفة في شريعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وذكر علماء دبتني أحاديث نباتي رجبا صومنو خيست دفته هندي سيتو ضعيفة جان، بل موضوع اللي جان إنه ما هو تقرتيه هنجر يجو اختراع warri ashaabul bidaa uuman. Baatii Rajabaa soomanuun hin jiru. Hin dhufne hadiisni. Namni gariin hadiisa nabiin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi Allahumma baarik lanaa fi Rajab, Allahumma baarik lanaa fi Rajab wa Shacbaana wa ballignaa Ramadaan, hadiisa yaa Rabbi Rajaba keessatti barakaa nuu godhi, Rajabaa fi Shacbaana keessatti Ramadaanaan nu gahii hadiisa jedhu san hadiisa nabiin je'ee jaanii daliilfatan. لكن قال الشيخ محمد ناصر الدين الألباني وانجي رحمه الله تعالى: هذا الحديث ضعيف. Bal mawduu'un laa asla lahu, hadiisni kun da'iifa, mawduu'a, aslii hin qabu jee duuba hadiisni kun. Dhakara fi silsilati al-ahadiith as-sahiha ahadiith ad-da'iifa. Gartee hadiisa kana Sheekh Muhammad Nasir ad-Din al-Albaaniin akkasitti irraa dubbatan. Idan warreen baatii kana soommanuudhaan, li'annahu baatii kana amma keessa jirraa, jalqaba isii jirraa, warra soommanuu jira. Warra baatii kana gartee ibaadaa godhatee soommanuu jira. Yaa gabroottan Rabbii, obboleeyyan kee Islaamaa, baatii kana soommanuun osoo ibaadaallee ibaadaarraa, soommanni ibaadaarraa irra olaantu ibaadaati. Laakiin wanni inni faayidaa dhabeen lam takun alaa shari'ati nabi sallallahu alaihi wasallam, shari'aa nabii irraa hin taane. Osoo shari'aa irraa waan tahu tahee ajrii guddaatti argatta. Nabiin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi baatii kana keessa hin soomanne. Walaa saxaabatuu, saabaalleen hin soomanne. Walaa an salafina saalih, walaa an a'immatinaa, warra gartee ulamaa keenya, saxaabota warra dura dabran, sheekan gurguddaa irrallee tokkolleenu Rajaba keessa soomanuun hin sabanne jechuudha. Illaa soomana guyyaa Kamisaa fi Isniinaa malee hin sabanne. Akkasuma ammallee soomana ayyaamul biid, guyyaa gartee 13, guyyaa 14, guyyaa 15 malee baatii Rajabaa keessa soomanuun hin jirtu jechuudha. Kanaan haa walii gallu. Hadiisni gartee baatii kana keessa soomanuudhaan gadi dhufe hundinuuhu ulamaan daciifa jedhanii himan duuba. Namni gariin baatii kana jalqabee hin sooman addaan hin kutu. Ibaadaan namni irratti sawaba argatu, kan namni irratti ajrii argatu, kan irrattis mindeeyfamu, Rabbi irraa inni itti sawaba argatu, ibaadaa shari'aa rasuulaa irratti taate, ta sunnaa rasuulaatiin wal gaxxamte duuba. Ta shari'aa rasuulaatiin wal gaxxamte. Inna diina cinda Allaahi al-Islaam. Diin kabajamaan, heerri kabajamaan Rabbi biratti sheera gartee shari'aa Islaamaati. Rabbiin diina keessan isinii guute jedhe. Shari'aan Nabi Muhammad irratti Rajaba soomanuun gadi hin dhufin. Ta sahabaa irratti hin dhufin, eessaa dhufte? Wa min al-ajaa'ib, namni baatii 3 walitti aansee soomana duuba. Sawaaba itti hin qabu. Sawaaba itti hin qabu. Wanni sawaaba itti hin qabneef anaa miti kasi mindeessu. Sheekha kiyyaa miti ka si mindeessu. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ol ta'e garuu ka si mindeessu. Laakiin ammoo dalagaan tee yoo gartee ka sunnaa khilaaftu taate, ka shari'aa irratti hin jirre yoo taate, mindaa itti hin qabdu jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, dalagaa sunnaa khilaaftu osoo isiin waan bareedduu taaterra taatellee. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu waan jedhe, wa in ra'aaha annaasu hasanaa jedhe, osoo namni gartee bid'aa tana gaariillee nama fakkaatte, laakiin isiin sharra al-umuuri muhdathaatuhaa, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Qaala ibn Umar: wa in ra'aaha annaasu hasana, osoo namni gartee gaariillee je'ee lakkaawe, wanni gartee bid'aa gaariirraa hin lakkaawamtu jechuudha. Kanaaf baatii Rajabaa keessa jirraa, baatii Rajabaa keessa soomanuun shari'aa Nabi Muhammad keessatti gadi hin dhufne. Yaa gabroottan Rabbii, ulamaa warra wayii kana haa gaafannu, haa irraa gartee gabroottan Rabbii warra gartee ilmii qaban harraa gaafannu, haa fatwaa ulamaa teenya irraa fudhannu. Wallaalaan akka Rabbi hin gabbarre, wallaalaan Rabbi gabbaruun akka warra gartee nasaaraan nu gooti duuba. Nasaaronni Rabbiin ghayril maghduubi alayhim waladdaaliin, warra gartee wallaalaan jallate, akka warra san hin taane barannee beekumsa irratti haa Rabbi gabbarru, kanuma isinii dhaamuu barbaadeeti. Wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu, wajazaakumullahu khayran.